الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته، والصلاة والسلام على السراج المنير، على من بعثه ربه معلما ومربيا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan kiyya jaalatamoo kabajamoo warra ammootu YouTube jalatti na hordoftan marti keessanuu, baga naa jiraattan isiniin jechaa, zikrii bareedduu wayii, du'aa'ii bareedduu ta itti gammaddan ta akkasiisan isinii qabadhee dhufee, itti fayyadama. Isinirraa wanni eegamu maanni? Itti fayyadamuudha. Zikriin tuni maal irratti xiyyeeffatti? Badii ati dalayde, hamtuu ati dalayde, macsiyaa sirraa argamte sirraa lafa keetti jecha, sirraa lafa keetti. Zikriin akkuma beeytan nama mu'minaa, nama Rabbitti amaneef dawaadha, dawaa qalbiiti. Rasuula kennatu alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت jedhan. Fakkiin nama Rabbiin dhakkaruutii fi fakkiin nama Rabbiin quba hin qabne, Rabbiin hin dhakkarree, akka nama du'eetiif akka nama jiruuti jedhan. Namni halkanii guyyaa subhaanallah walhamdulillahi walaa ilaaha illallah wallahu akbar jedhee Rabbiin dhakkaruu fi ka halkanii guyyaa homa garagaraa dhageeffatu, bakkuma kijibaatii fi bakkuma namni wal arrabsu oolu, akka nama du'eetiif akka nama jiruuti jecha, garaagarummaa guddaa qaba. Ammas zikriin qalbii ilma namaa tanaaf dawaadha. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Qalbiin te yoo zikrii Rabbii gooti gassi dhaabatti, cinqaa keessaa baata, tama Rabbi sii kenne san jaalattee alhamdulillaahi jettee jiraatta jecha. Yookaanii hoo waan dalayduu fi waan hojjattuu fi waan dubbattullee waliin beeytu. Kanaaf obboleewwan kiyya, zikrii bareedduu wahiira isinii fide. Zikrii tanatti fayyadama. Namni zikri irraa fagaateetiin hin jedhe jallinna keessa jira. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين jedha Rabbiin. Rakkinni salphinni isaaniif sabateetiniin jiraa jedha, kufaatiin isaaniif sabateetiniin jiraa jedha. Eenyuun? Warra zikrii Rabbii irraa fagaate, warra Rabbiin quba hin qabne, ka akkasii sun salphinna keessa jira, jallinna keessatti tahoodha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf maarree, zikriin an isinii fide yookaan du'aa'iin ta macsiyaa ati dalaydellee sirraa hayxu, sirraa lafa keettu, tama isinillee beeytan, garuu hedduun kenna itti hin fayyadamne. Maa inni suni? Rasuula kennatu salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة, guyyaa keessatti namni yeroo 100 سبحان الله وبحمده jechuma lama, شوف, سبحان الله وبحمده jecha lama qofa, سبحان الله وبحمده jechuu kana guyyaa keessatti yeroo 100 namni jedhe. Amma shayxaani dhibbi guddoodha siin jedha, dhibbi guddoodha siin jedha shayxaani. Laa, guddoo miti. Daqiiqaa 10 keessa jirta, daqiiqaa 5 keessatti jechuu dandeetta, daqiiqaa 5 keessattuu jechuu dandeessa. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده, daqiiqaa 5 keessattuu 100 jechuu dandeetta. Ati amma nama wal arrabsu, nama wal xiqqeessu tokko sa'aa tokko teettee ilaalta bara, akkanatti akka nama goydee, akka nama falfala sitti godhanii akkanatti FB kanarratti ijoollee live waraabdee wal arrabsitu akkasitti ilaalta. سبحان الله وبحمده tana shayxaanni sa'aatii guddoo sirraa fudhatti siin hin jedhiniiti, yeroo 100 namni jedhe, jedhan Rasuulli, guyyaa keessatti namni yeroo 100 سبحان الله وبحمده yeroo 100 namni jedhe, حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر jedhan. Hamtuun inni dalage, badiin inni dalage, macsiyaan inni hojjete osoo haga hoomocha bahriillee ka guddattu taate, osoo haga hoomocha bahriillee ka heddummaattu taate, badii inni dalage, hamtuu inni dalage san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmatummaa isaatiin isarraa lafa kaaha jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Macsiyaa meeqa qabda? Badii meeqa qabda? Dilii meeqa qabda? Akka Rabbi sirraa lafa kaahu feeta? سبحان الله وبحمده 100 مرة, yeroo 100 jedhe. Ammas سبحان الله وبحمده jechi jedhu kuni, Abii Dharri saxaabaan jedhamu رضي الله عنه وأرضاه gaaf tokko Rasuulli naan jedhan jedhe. Maal naan jedhanii jedhe? ألا أخبرك بأحب الكلام إلى الله, haasawa Rabbiin akkaan jaalatu, dubbii Rabbiin akkaan fedhu sitti himuu naan jedhanii jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Haasawa Rabbii jaalatu, Rabbiin itti gammadu sitti himuu naan jedhanii jedhe Rasuulli. Ee yaa Rasuula Rabbiiti, hoo naaf himaa, waan ajaa'ibaati, waan Rabbiin jaalatu dhagahuu barbaadaa, naaf himaa jedheen jedhe. Jennaanin Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii? سبحان الله وبحمده. Subhaanallaahi wa bihamdihi. Jecha Subhaanallaahi wa bihamdihi jedhu kana isatu irra jaalatamaa haasawaati jedhaniin kara Rabbiitti. Ahabbul kalaami ila Allah Subhaanallaahi wa bihamdihi. Subhaanallaahi wa bihamdihi. Subhaanallaahi wa bihamdihi jechi jedhu kuni haasawa oduu akkaan Rabbi jaalatu jedhaniin. Itti gammade sahaabtichi. Afaan irratti jechuun nama hin dhibu. Kanaa wajjin jecha Rabbiin akkaan itti gammadu, jecha akkaan Rabbiin jaalatu, kanaa wajjin maasiyaa hamtuu ati dalayde sirraa haqa, sirraa dileet godha. Subhaanallah, waan ajaa'ibaati. Kanaaf obboleewwan kiyya, itti fayyadama uf qabaatii, sa'aatii qabdu keessaa uf qabiitii, guyyaa keessatti daqiiqaa 5, daqiiqaa 10 uf qabi, subhaanallaahi wa bihamdihi jechuu kana yeroo 100 jedhaa isiniin jedha. Inshaa Allah share walii godhaa, waliif daddabarsaa, yuutoppii fi guruppii garaagaraa irratti wal biraan gahaa isiniin jedha. Salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.